Ashamaa harka fuunee kabajamtoota hordoftoota daawwattoota keenya har'aan tana keessummaan isin qabadhe dhufe nama isin beeytan garuu hin beeyne ammas nama walleen isaa onlaayina kanarra guutuudha intarneeta kanarra guutuudha nama madda artii tahee garuu nuti hin beeyne namni kun eenyu jechuun kan hin oolamu boquma isaarraa eegaleeti wallee isaatis achumaan wal barraani mee maqaa isaa nutti himuudhaan haa eegalu. Baay'ee akkasuma artisti Jamaal Alfaat jedhama. Jamaal Ashaar jedhama. Akkasitti sirba kiyya beekuun ooltan jeetii yaada sirba mata dureen isaa Ashiitaa jee waa wal qabees Jamaal Ashiitaa jedhu nama qabdi. Ashiitaa dharraa lookoo jaalala hojiitu qalbii haala tola ansii jaalate maaltu naaf mala. Ashiitaa dharraa lookoo jaalala hojiitu qalbii haala tola ansii jaaladhe maaltu naaf mala. Halkanii guyyaa yaada keetirraa boqodhee haran baafadhu. Halkanii guyyaa yaada keetirraa boqodhee haran baafadhu. Olii gaaddimee takkitti tiyya cinqadhee suman gaafadhu. Cinqadhee suman gaafadhu. Cinqadhee suman gaafadhu. Cinqadhee suman gaafadhu. Rakkoo toomee naa hubadhu. Asiitaa dharraa lookoo jaalalaa. Hojiitu qalbii yaala tola. Asii jaaladhee maaltu naaf mala. Halkanii guyyaa yaada keetirraa boqodhee haran baafadhu. Halkanii guyyaa yaada keetirraa boqodhee haran baafadhu. Olii gaaddimee takkitti tiyya cinqadhee suman gaafadhu. Olii gaaddimee takkitti tiyya cinqadhee suman gaafadhu. Cinqadhee suman gaafadhu. Cinqadhee suman gaafadhu. Bareedduu qalbiin too garmalee si buute odoon siif hin ibsin hedduu narraa turte haala maala gaarii kan rabbii qabda yaada ilaalchi kee kan namaatiin adda yaada ilaalchi kee kan namaatiin adda. Hiyyeessaa sooressaas filtee addan baaftu filtee addan baaftu jaalala dhugaatii kan isin barbaadu. Hiyyeessaa sooressaas filtee addan baaftu filtee addan baaftu jaalala dhugaatii kan isin barbaadu. Ogeettii dhibdee too si yaa wal'aantu si harkattu malee qalbiin toon tarattu. Ogeettiin dhibdee too si yaa wal'aantu si harkattu malee qalbiin toon tarattu. Yaa salaam yaa salaam Jamaal keenya dhugatti anumarraa kaase namni hedduun walleetee beeka malee hedduus hin beeku. By the way namni aartii kun yoo si beeka warri aartii keessa yoo si beeka illee hawaasni keenya garuu walleetee dhageeffachuu malee Jamaal akkana jedhamee Jamaal Abdulqaadir jechuun wallee achirra barreeffamee yoo jiraate illee namni akkana jedhe sababa hin jiru. Asumaanuu hawaasni keenya Jamaal Abdulqaadir Wallisaa Jamaal Abdulqaadir abbaa walleelee hedduuti. Walleen amma inni wallisu hundinuu walleewwan jaalalaa, walleewwan hiika qaban, walleewwan gartee aartii Oromoo fuuldura sosoosuu keessatti gahee guddaa taphatanidha. Jamaal dhalatee kan guddate eessatti mee? Magaalaa maatii magaalaa Dambootti naqee. Dargaggoo Bakni jira Damboo jira. Dirraa jiraata. Saniifuu ammaas aartii keessa jirta jechuudha. Achi keessaan jira walaloo hedduun barreessaa walaloo. Hayyee Jamaal keenya walaloo namoota hedduudhaaf kan akka turte garuu an baay'ee wayii niin beekaa anis ganaa naa kan ta'e isa walaloo akka barreessitu hedduu dhageetiin jiraasi. Mee walaloo amma dura eenyufaaf kanne ta'e sirba hoo eenyufaaf kanne ta'e sirbi kee akkam akkami mee akka tasaa kana dunubaas maaliif namni irra baay'een Farhaanis si beeka. Sirba kee kana dhageeffateeti ka Farhaan Baddeessaa fa'aadha jedha. Tarii ka Muniir fa'aa jedhan. Bakka kana mee ati akkam jettee deebisa deebistaaf? Namni hedduun sirba kee ka Farhaan fa'a beeka ka Muniir fa'a beeka. Saniifuu mee biqiltuu akkamiin deebista? Istiidiyoon itti dalagnu bakka takka beekee Muniiritu mana Muniiritti dalagnee turre istiidiyoo tokko waan dalagnee istaalima sanatti dalagamee sirbii sanii fi yeroo san keessatti wal cinaa lafaa kaanee turre. Akkasitti wal fakkaatee haala tokko dalagame haala tokko waan dalagameef akkas jedhanii yaaman dhugaadha. Illee nam tokko tokko akkas illee nama mormuu jira sirbi maqii sirba bara abbaa jedhanii sirba abbaa jedhanii kanatti manni jiranii dhugaadha wal fakkaachuu danda'a. Istiidiyoo takka waan dalagneef, Muniir bira waan dalagneef. Waan istaayilii tokko ta'eef sirbii wal fakkaate malee sirbii qabatamaatti sirbootan keeti jechuudha. Waloo nan barreessa, fakkeenyaaf si dhabee jiruun barbaadu ta'eetis waa Siin taraadu. Garaan goosoo si yaadu yaani kee kanan na waadu Itti gaafatamta yoo. Addee lubbuun to'aa taatu itti gaafatamta beeki. Addee lubbuun to'aa taatu. Halaalaa silkii bilbiltee yaadammaa garaa na raabtaa. Sirbaan ammas. Sirba kana anu hedduun beeka, dura hin beeka, bara waggaa 10 dura ta'uun oolu sirbi kun baay'ee Kanaaf ammas akkam jirtaati, nagaa, fayyaa, fayyaa, gammachiiftu lubbuu yaanta Talabbaa biyyaa. Suma yaada obbo halkanii fi guyyaa sirraanfachuu didee ani garaan kiyyaa. Yaa salaam, yaa salaam. Duuba ammallee qophiin keenya akkuma itti fufte jirti. Kabajamtoota hordoftoota keenya, wanni isinirraa eegamu akka viidiyoolee biraa kanneen kana fakkaatan isin finnuuf YouTube channel keenya subscribe godhachuu qofaa. Viidiyoo kana immoo share share gootanii namoota hunda biraa yoo geessan, obboleessa keenya kanallee akka gartee inni ol bahee mul'atuuf ganaa carraaqqii hedduu deemaanu. Gaafiin reefu si gaafadhe tanaan deebi'inii jira. Gaafiin ani si gaafadhe sirboota eenyufaaf akka kannite, walaloo eenyufaaf akka barreessite achumaan beeka irra dabarsite. Gizee takka takka hogguu haayini keessii bahee santuu irra si utaalchisa, waatu irra nama utaalchisa. Saniif irra utaallee walaloo eenyufaaf akka barreessitu turte, sirbaas eenyufaaf kanatee akka jirtuu fi kana kana. Yeroo ammaa fakkeenyaaf Miftaa fa'aa wajjin barreessu turre, Miftaa Abbaa Magaalfaa. Miftaa Abbaa Magaalfaa. Wajjin barreessu turre. Amma sagantaa walloo kiyya warri hojjetan Munirrillee walloo kiyya wallisee. Munir Shaafii. Innis barreessee jira. Akkasumatti namni biraallee nama walloo takka tinni naaf Munir hojjetanii barreessine takka Ibsaa Galamsoo illee qaba. Ibsaa Galamsoo. Akkasii wallisee illee ni jira. Walloon birattis hedduu kanatti ijoollee amma lafa ol jirtu natti dila kanneen fi as hin bayinii jira. Akkan. Hedduu fakkannee fi as hin Tagana tagana barreeffamtee hannamtee fi abbichi dalagee jiru jechuudha. Sadi jira. Ammas akkasuma waan biraatis waluma keessa godha. Darasoota illee tokko tokko ni qile. Muna akka waan nashiidaa barreessuutis nashiidaa illee ni hojjeta jechuudha. Maasha Allah. Hayyee. Nama hedduu jira kan Dhuga. dalaganii jira isaanis. Hayyee, fuuldura fuuldura hoo akkamii, aartii tana itti fufsiisuuf yaada qabdamoo moo atis akkuma namoota gargarii hifattee duubatti harkifachaa jirta? Aartiin nu keessa jirti waan taateef, nu keessatti uumamtee aartii hojiimaan dhalan jechuu ni dandeenya. Aartiin ni dhiise jechuudha. Xiqqoo namatti ulfaataa dhiisuudha. Dhuga. Yoo dhiiftellee isiis Nama hin dhiiftu. Nama hin dhiiftu, namni ni beeka, warri aartii keessa jiru waa'ee kanaa ni beeka. Sa. Nama hin dhiiftu, kanaaf aartiin ni dhiisa warri hin jiru. Hin qabu. Na keessa akka jirtu osoo na keessa hin jirtu, na keessa hin jirtu. Gara fuulduraatti. Gara fuulduraatti illee na keessa hin jirtu. Aartii ittuma jabaanna malee waan dhiifne miti. Aartii dhiifne jechuun dhiifamne jechuudha. Dhiifamne jechuudha. Saniifuu jabaannee itti deemne jechuudha. Jabaannee itti fufuu qabna. Karaa fuulduraatti akkasumatti jijjiirree afaan keenya akka hedduu dhagahamu, aadaa teenya akka hedduu guyyaa adda addaatti mul'atuuf Mul'atuuf. Namni hedduun akka beeku, warra aadaa teenya hin beekne hedduu waan jiraniif, takka tuffiidhaan takka haala addaa irraa warri aadaa teenya akkasitti jala bu'ee hin jenne kan beeksisuudhaaf jechuudha. Isaan biratti isaan san biratti fudhatama argachiisuudhaaf irratti dalaguu qabnaan jedhan. Hayyee Jamaal keenya, gaafii deebii gabaabduu sana wajjin godhuu keetiif hedduun si galateeffadha. Akka maqaa daawwattoota keenyaatti hedduun si galateeffadha. Ammallee gara fuulduratti jabaattee waan gaarii akkasiin baatu abdiin sirraa qaba. Kabajamtoota hordoftoota keenya, dhumarratti wanti dhaamtu ni jirti. Abshir, abshir, akkasitti. Dargaggoota keenyaa fi artistoota keenyaa. Jiwaanii dargaggoonni keenya yeroo ammaan tana kana, yeroo jijjiiramaa kana keessa, yeroo wanni hedduun jijjiiramtee jirtu kana keessatti, warra gartee wallaalee kan taane, gartee namni waan kana ati kanan dalagin, ati kana dhiisi, ati kanan dalagin, ati kana dalagi namaan jiru hin jiru. Abaluu sodaannee takka waan kanatti dalagaa tanarraa akkasitti fagaannee akka jechuun hin jirtu. Dhuga. Itti aananii jechuun abbaa biyyatti Dhuga. Dalagaa akkatti sossohanii dalagachuu karaa danda'anii nama roga jiru yoo jabaatee itti fufe bakka hedduu akka geenye jeeti yaadaa. Sabni akka sabaattis, akka biyyaattis, akka Itoophiyaattu, akka Afrikaattu inni tarkaanfanna jeeti yaadaa. Dargaggoonni lallaafachuu kan qabne dhaabuu barbaadaa fi akkasumas shamarranis karaa hundaanuu, karaa aartiitiinis haa ta'u, barsiisummaan jirus, barataanis akkasumatti karaa hundaanuu, roga hundaan akka jabaatanii itti fufaniin dhaamsa kana dhaabuu barbaada, akka dagachuu hin qabne. Akka dagachuu hin qabne. Hayyee, kabajamtoota daawwattoota keenya, viidiyoon har'aaf isin qopheessine kana fakkaata. Share godhaa, namoota hunda bira waliin gahaadha. YouTube channel keenya immoo asuma subscribe godhatanii viidiyoon biraa akka isin geessuuf itti deemuu akka qabdan kabajaan isin gaafannee jirra. Viidiyoo har'aaf xumurree jirra. Wassalaamu alaikum warahmatullah.